I'm telling you right now. I just tell you right now. Take me court. You are idiot. You are idiot, Dr. Abiy. Dr. Abiy siitu deemaan Amaara kana. Dr. Abiy siitu deemaan Amaara kana. Si hudduu ta'e jalatti naqee deemaan Amaara kana. Arrellee Amaaraan nu gabroomsu jirta. Ilmaan keenya ka fixaa jiru poolisiin isaan hundi Dirree Dhawaa keessatti Amaara. You listen. Dhageettaa. Dhageettaa jirtaa. Arrellee ilmaan keenya fixaa jiru nafxanyaadha. Ati immoo dantaa fi fuutee nafxanyaa dantaa feessuma kee tahaniree. Ana hojii obboleessa taatee isaanii wajjiniinis fira ta'uun kee addaan nu baasuu sirritti. Addaan nu baaftu taata ati nu jidduu bahi. Oromoof hin taatu, Amaaraaf hin taatu. Nu jidduu bahi. Nu barbaanna ka waliin nu godhiisuu barbaanna. Amara is dead, Amaaranya. Amaaraan dead. Nama du'e nu ol kaasuu jirtaati. Nama du'e nu ol kaasaa jirta. Abiyyi ati. We only waiting vote. Nu ka eeggachaa jirru filmaata qofa. Ati moo Oromoon hundiyyuu ati duwwaa sin goonee nagarta. Amaaruma hudduu jalatti gulolatti naqattisa inni isa si haa filatu. Mee isaan akka dorgomtee dabartuus ni ilaalluu jiran. Dhageettaa ni ilaalluu jiran. Sareedhaati garuu sareedha Oromoon hin qabdu xolwaallee fi sareen jaalattu. Deem deem ani amma emotional tahee kana caalaa si arrabsuun barbaadu. Ilma Oromoo waan taateef si kabajarre. Kabaja sii qaba garuu kabaja hin qabuuf nama akka keetii kana garuu xolwaallee haqan dubbannee saree jala deemtuu. Maaloo ilmaan keenya dhumaa jiru. Amaara arrallee 90% Dirree Dhawaa keessatti Amaara poolisii fi ajajaan hundi Amaara. Ilma Oromoo ka xiqqoo bilisoomee jee afaan guutuun dudubbatu galgala mataa keessa nurraa dhawaa jiran. Kun maasitti hin dhageeffamne ati ila. Maaloo Oromoo cal jettu namichi kun maraatuudha. Abiyya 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 harka rukutu. Wanni inni godhu laalame. Herra arrabsiisee uummata Oromoo ramee. Marree afaan mimmi'aawaa. Akkana Oromoo እንደዚህ ብትሆን Oromoo. Namichi beektanii tiyaatirii hojjeta bar kun. Tiyaatirii namichi hojjetu lammaan xaqlalee nutti ol baasere. Haasawus tiyaatirii nurraa deebisee dubbii. Dubbii wareega Oromoon dhiiga meeqa dhiigni Oromoo lola'ee jiru. Iska haqa. Aan dubbii Dr. Abiy dhagee olleen fadhu filmaanni nuuf haa dhufu. Ni garta duwwaadha.